تولي الشمار كفوني دا ودوتا في كبجم توتا لنسان ملونا فاميليا كم جرتو نغا كيساني انس نغا كوتي جالة تواقع يو چانالا كان افارا ورطا تا سسكرايب گوچو نغرماتي كينيا تما كماسين انجچو بربانا دا ودوتا كينيا گويارا وان تقو قبت ديسن يرفي غدا جچو دا باية غدا جرا ابا كينيا كان تان امن تي وغا جادما من وغا يوكي ستجاجلا كان تران راجيو كنمو يرو باي كان ألوتا لفاكا من وغا يوكي ست نمو باي بكيلشان فكينيا نما كان تان وغا يون تجاجلا كان تران راجي بلنا زرقالم غاكا بوكوتان يوكي نمو كدوان لفاكنا را بوكوتاني اجاي باي يتكون غدتشورا غربتشورا في باي انسان جالتا نما فكينيا غدا تاني لا امانتو تاكينيا بجتشورا اي وانجيلا للبو جاتي باي يكنتي كان فلان لبو سان اللانغا اي روبا يباني لغابو برا وغا باي يراف برا همانتون نتين جبان برا همانتون نتي حرية تماتوران برا همانتون نتي وليغده وانجيلا باچو اللي سودا تنجيچولا برا سانا يرو باقية حقا هداماني اكا وانت باقية نرغا اكا ريبا من اللي دو بچاتو رانجيچولا وانجيلا غتي قدا كان کنفلان اببان كينيا كون بوكوچون ساني باية تكون قد تشودا أكاسوما منوك أيو كيساتي أموري ساني قوتو كان دابر سان جتشودا واك أيو سان غرغاري أكاسوما تي منا ساني اللي باية تكو هار أبود دودا نما تتولو أكاسوما واجنين جي والججابي ساني فكينيا قدا كان نفتاني واجنين فارفتشاتو ران جتشودا كناف لبو ساني تيف بقرنا لاتو موتو ما واك ايو عارقتاني جنة سانا قلتشو امانتو تهون دو ما تيف سنا ججبه سوني سنين جدا باين قد درقوارا اقا نمني انا لتسندو اس قرومو نمني دابتيا فتو كنجرو namni kuni phone indu anisi lubbu dan indu ne chuda mali fi motumma waqayyo shakkito ko malaka galan nana mana chuda mali fi namni kuni nufu fakkenya ta aturani amanton nigati akami kam falu ka qaban wangelaf dugaanu baatrani jechuudha wangeel ligati akkam yakana mabaasisu garafun duratille gati akkam yakkanu kan falchisu danda'u sadarbe simmo gati akkam yakkan falani nuufi maaturani jechuudha namo tabaye simmo biqilchaneero rajota hakkasuma is apostol israel dan sale kan qare base sane waqayon jalatti afur risan rajru isan isarras kubate akasuma habdi abdin sille akasuma isan jalatti kani rajum margate aqani wan baye ra barataniru aqani wan baye ra argataniru fakkenya guddar ra argataniru wangela afgatina kam yakabu qabu wangela gatina kameka kan falamu qabu isan rasirti baranne rajachuda kanafi namni kuni wangari la fakan ratto jataniru waqayon tajajilaniru fakkenya nuftaniru bayen gaddechuda matisani frottansani riyottansani warren san jalatta warren san kabajjan hamantoonni hundumtu jajjabina sinifaa kennuun jedha hunda keenyaaf jajjabina haa kennu akka waan abbaan koo boqotee wayinatti fakkaate jechuudha naan dhaqee feesbuuk irraa argu
kana baay'ee tokkoon isaan jaalladhan ture. Egaa amma gochuun hin danda'amu. Yeggaafa isaan haasa'an jechuudha haasaa godhanii dhugaa waaqayyootii taa'ee taniin sirriitti nan dhaggeeffadha jechuudha. Maaliif dhugaa baatiin isaanii yeroo baay'ee natti tolaa jechuudha. Dhugaa bahu yeroo baay'ee jechuudha. Yeroo isaan dhugaa bahan sirriitti taa'ee isaan dhaggeeffadha. Hangam fixuttuun kaan viidiyoo isaanii jechuudha hin dhaabu jechuudha. Egaa amma gochuun hin danda'amu. Lubbuu isaaniitiif boqonnaa kennu. Yoo boqonnaan lafa kanarra hin jiru gaafa hundumtuu lafa kanarraa godaane garuu boqonnaan waaqayyoon bira jira. Lubbuu isaaniitiif boqonnaa kennu. Haadha manaa isaaniis immoo waaqayyo sanaa jajjabeessu. Jajjabina argatanii ijoollee isaaniis immoo akkasuma jajjabina isaaniif haa laatu jedha. Kanaaf daawwattoota koo warri akkuma koo gaddisanii jirtan jajjabina isiniif haa kennu. Jabaadha. Namni hin dhalata hin du'a. Garuu baay'ee tokko dhugaadha. Dhugaa waaqayyooti. Baay'ee isaan jaalladha jechuudha. Kana isiniin jechuu barbaada. Boqonnaa isaaniif haa laatu. Isiniin jedha. Akkasuma waggaa 60 tajaajilan jechuudha. Namni waggaa 60 mana waaqayyoo keessatti kunoo har'a nu argina. Argaas jirra. Kan olee gadee acabarbaree olee gadee jedhee maal jedhee sana rukutee kan rukutee duubatti deebi'utu jira har'a. Namni qoamiidhaan dhaabbatee waaqayyoon tajaajilu hin jiru. Wangeela baatee dhugaadhaaf namni dhaabbatu hin jiru. Namni dhugaaf jiraatu hin jiru. Isaan beelas dabarsanii, dheebuus dabarsanii, luka duwwaas deemanii wangeelaaf gatii guddaa kan falaniiru. Gatii guddaa isa kan falan sana immoo kaleessa akkasan ture, akkas ture wangeella akkasittiin dhufe jedhanii dhugaa nuuf ba'aniiru jechuudha. Akkatti wangeela fidanii asiin gaa yeroo isaanii amantii sana fudhatan jechuudha. Amantii sana tajaajilan jechuudha. Akkuma isaan dhugaa nuuf ba'anitti. Goodaa keenya amantoonni hin jiran ture qabaniin nu hidhanii akkas akkasii jedhanii turanii jechuudha. Hidhaa si ameeqa hidhameera. Bara dargiis bara maalis reebbameera hidhameera hidhameera jedhanii akkasittiin wangeela fidee ani hangarraatti wangeela wajjin hin jiraachaa ture jedhanii yoo waaqayyo nama gargaare malee hin ta'u jedhanii dhugaa nuu ba'aa turanii jechuudha. Dhaggeeffadha. Viidiyoon isaaniis jira waan ta'eef jechuudha. Nama guddaa dhadhamne guddaan egaa waaqayyo bichaadha kan dhaabbatee hafu. Guddaan kamillee, gaariin kamillee, jabaan kamillee dhaabbatee hin hafu. Kan dhaabbatee hafu gooftaa Yesuus Kiristoos qofadha. Isa dhugaaf isa hin duune hin dulloomne waaqayyoon qofadha. Hundi keenya hin kufna, hin duuna, hin banna. Foon keenyatu du'a ammoo. Waan ta'eef jechuudha foon hin du'a, lubbuun hin du'u. Namni waaqayyootti amane, namni kiristoositti amane lubbuudhaan hin du'u. Lubbuun eessa akka baate hin beekna. Lubbuu waaqayyo biraa dhuftee waaqayyumatti deebite jechuudha. Foon keenya garuu asitti bineensis nyaate, maaltus godhee, maallis ta'e foon irraa dhimma hin qabnu jechuudha. Foon dhimma hin qabnu garuu. Lubbuun boqonnaan argatte jechuudha guyyaa dhumaa sana. Kanaaf jechuudha lubbuu isaaniitiif boqonnaa laatu, boqonnaan awwaafii isiniin jechuu barbaada. Daawwattoota koo dhugaadha baay'een gadde jechuudha. Baay'ee tokko na gaddisiise. Baay'een gadde jechuudha. Jajjabina isiniif haa kennu jabaadha. Maatii firoottan, hiriyoottan, warreen isaan jalatti guddattan hundumaatiif jajjabina. Hawwaa nagaatti tura. Viidiyoo biraa qabadhee hanga dhufutti nagaatti tura. Isiniin jechuu barbaada.